Hello. Haa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ishee kana ji'a? Fayya alhamdulillah. Maashaallah waan bareedu irra jirtan gaarii. Gaafii takka gaafii lamaan qaba. Ayyee. Sheekh mana arabaatiin hojjedha. Mana arabaa keessaan dalaga. Ayyee. Abbaan nan dalaguuf mana arabaa kana keessa hedduu takka jaartii isaa shakkaa. Mara gisee baadiyyaa fa'aa deemu shakkeetii fi kana fa'aa dhiiroon naqatta fa'aa jee itti godha. Haya arabtichi. Gizeetiin dalagaa kutte ee gizeetiin dalagaa kutte dhufee na bira baadiyyattiin deemu deema mazraa baadiyyattiin deemu deema juwwaala kana asiree jala haayiti yeroo ishiin gara garaa dhufte yeroo ishiin raftu juwwaalli kun sagalee waraabaa jee bakka sagalee waraabuun san hunda agarsiisee kute. Haya. Nin dide jalaa. Ayyee. Jalaa hin didee ani nafsi akkanan godhu yoo narratti agarte ani rakkoodhaa jechuun didee maallaqaan sii kanna qarshii kumaan sii kanna maa jee yaa'ee godhee an maallaqaas hin barbaadu garuu eega shakkite ishiin waraabaan jeen ishiin dhiira ol naqattu garuu kaanan beekutti. Ayyee. Jee baadiyyaa guyyaa 7 guutuu yaani juwwaala dhadhokeesseetumaan intala sagalee irraa waraaba waan isiin wanni hafa takka hin jirtu anumaaf ijoollee maatu akkanumatti iyya malee juwwaala keessaa sagalee dhiira takka hin agarre juwwaala keessaa. Yoo gaa'illee sagalee qullaa sana laalee yoo amane jeetumaan irraa waraabee fi dhiira takka wal naqabdu intalti quraana malee salaata malee waan takka dhiira wal naqabdu inni ni salaatu akkana shakke ani salaata Akkana kun olaal. inni salaatu. Kunoo muummata akkanaa kana kun olaal laal muummata arabaa kunis hayyee kunoo dalagaa isaa laal. Ni un salaatu faata inni jaartii shakka. Salaatii Jaartii shakka. Salaatii lolli lolli isaa irra wal lolan salaatii salaatii kanarra wal lolaa oolanii duraan salaata sanillee inshallah dhiisee birraa amma shakkuu eegalee haa akkanumatti isiin ammoo ni salaati quraana salaata qatin gootu inni intillee haa saba kan jettiin shakkile akkuma inni amanuuf jechuudha akkuma inni sagalee sana laalee amanuu godhagee waraabee sagaleen qullaa wanta kan jirtu eega sheekisitti eega mukeefa goo wanti takka hin jirtu akka gaafa dhufe waqti kana dinaa Haya. Uftee wanti kan tutu. Humaan jiru. Humaan jiru itti kannite hayyee. Kanneen sagaleen qullaan sagalee anillee silaatiin kan nuwaa keessa jiraatan hundi akka hin jirtu egaa naaf ijoollee hoggotu sagalee kana gizee nan saanaa darsa dhiqu qarqarri sana dhiira naqatteeti saanaa kana saanuma qabachuu kana dhiiraa tokko kanatu jira siree gubbatti akkanatti godhu jira jee intala balaa walitti buusanii walii toora walii fuudhan waliigaltii hunda yaamtee ani hojjattee sagalee yoo garsiise haa mamnu'a sagalee wanni biraan takka keessa hin jirtu akkasitti sababa sana walii fuudhanii rabbi narraa walii fayyise gaafa sanii waraabuun hin didee waa hunda isaa jira hin didee ta gaafa san jechuun ayitti akkasitti jira san wallaa banaan badii maaliin qabu garuu sagaleen qullaa wanti takka hin jirtu Ati tokkuma tana aboo hojeetii waraabees malee. Laal ati durumaanuu gizee inni waswaasee akkana jaartii tiyya tana niin shakka. Moobaayilii si kannaa naa waraabi siin jeesanuu guutuma diduu qabda. Abadan. Abadan gartee waraabuu ani tun dalagaa tiyyaa miti. Dalagaan tiyya dhaggeeffadhu. Dalagaan tiyya mana tolchuu, nyaata godhuu, saanaa dhiquu tana. Dalagaan ani wanni hin dhufeef waan kana gartee waraabuufi miti. Jaartiin tee nama ibaadaa qabu takkaan dhiira biratti hin agarree wanni takka hin jirtu waswaasa akkana hin jiru wanni akkanaa jetteeti dubbachuu danda'u. Si galee hin jiru wanni kun. Kanaafuu ani gartee shari'attis wanni kun gartee basaasa. Eh? Ati na godhe ati hin beektu gisee ati raftu dhiira ol naqatti ati raftaa maali quba Ee, na dhaga'i, na dhaga'i, na dhaga'i. takka takka. Na dhaga'i, na dhaga'i, na dhaga'i. Yoona raftu ol naqa moobilaasha isaa shakka maa waraabe. Na dhaga'i. Shari'aatti rabbiin maal jee walaa tajassasuu jee. Laal. Walaa tajassasuu. Wal hin basaasinaa. Wal basaasuun dhoorkaa. Si galee walaa tajassasuu jee rabbiin subhaanahu atajassus. Amma kun tajassus. Miti intala gartee jaartii nagayaan quraana qaraatu ta nagayaan ilmaan guddiftu salaata didee kuni waswaasa ibliis gartee sheyxaanni mashaqqaa isa kaaye ka jaartii tee gartee onni qalawu jaajufti gartee sigalee ka ol seenee kakkanaa kun ka gizee gartee mana ol seene manni dhiira dhiira jaaja'u sani kakkanaa kun sigalee jiraami ka jaartii bira ol seenee. Hagarii beektaa jaartii babbareedduu fuudheeti. Ka warra biyya teenyaatis beektaa boqqolloo keessa seenee suuta laalaa bara. Aboo jaartii bareedduu fuudhuun mashaqqumaa hojii tokko gaaf tokko. Boqqolloo keessa seeneeti suuta mana eenyuun seenee gartee laala. Kuni waswaasa gartee osoo ibaadaa qabaatee ibaadaa osoo qabaatee nagayaan gartee jaartiin shakkuu deemee dalagatee dhufa baadiyyaa isaa dhaqee dalagatee dhufa. Amma booda ati waan akkasii hin godhin fitti ilaa'uu goote akka rabbiin gartee sii dhiisu ittiin deebii buli siif dhiisa rabbiin. Ittiin deebi'u ani gana waan didiin jira bar jala maallaqa fi kan hunda kan Yaa lakki maallaqni sanyiin harkattu haraami. Abadanii. Hay maallaqni basaasaan harkattu haraami barsan. Maallaqni gartee sanyiin harkattu haraami. Gaafa sana immoo maallaqa naa erge maallaqa naa taraatti kana erge hojii guyyaa san guyyaan baadiyyaa jiru san 500 waan maa fayyadee kana waraabee sana erge kan sun nan nayyamin jechuudha. Oo 500 fuudhii firraa sadaquma firraa kan dhiisan firraa baasii 500 san. Maallaqa san maallaqa yaa keessaan ammoo namaatiin kanna. Boo sadaqaa kanneen jeen kanneen maallaqa kee keessan kaa'isan maallaqa halaaleemi maallaqa basaasaan dhufe sani. Hanga waraabdee saanaa waliin qalaw qalaw jiru san gartee maallaqa saanaa waliin qalaw qalawii sagalee waraabee sani keessan kaa'een. Garuu isiin isiin ammaan tana inni kun waan hin salaanne isa mokkoruu waa hunda ibsu diduuf yaanii waan takkaas hin gootuuf yaanii sunis isiin maal sirra jira. Yaanii qaalii jaarsaa salaanne ilma godhani. Muhammad hin Godhuun salaanne. dirqamaame. Muhammad hin salaanne sodaachisuu qabdi yoo gartee salaanne si wajjin jiraadhu jechuu dandeessi. Namuma kan naman salaanne akkam gootee wajjin jiraatti. Jaartiin salaanne wajjin jiraatan Ayyee, gaaffii jaarsan gaarii salaanne gaafa. wajjin jiraatan. Ayyee. Jaarsa jaarsi as jaartii wal lolanii walii kanii turan walii kanii amma garuu guddachuu fadhanii ammoo abbaan abbaan isiitiis abadan jaa yoo itti deebite ilmootii yaa miti jechuudha qaadiin ni haa godhu malee ittiin deebisuudha isaan lamaan wal jaalatan walitti deebi'uu fadhan. Abbaa qaalii abbaatii fadiddee deebi'uun fadhan sun tun sirra maaltu jira. Walii kanii isaan jaarsa jaartiidha. Walii kan isin heerumte innis fuudhe isaan lachuu walii kan isinis kan innis sanii tan duraan fuudhe sanii kan walitti dachoo fadhan jaarsa jaartiidha abbootiin ammoo laa diddee walitti deebisu isaan ammoo walitti deebina mata isaanii isin qaalii warra diddee waan warra isaanii qaalii warra isaanii diddee kana maal turre jira abadan jaarsee ittiin deemuu fadhaa. Ilmoo qabdiifi. Ilmu qabdi. Haya duraan takkumatti hiike. Eegaa tokko takkatti sadiitti kan beekne gaafa amata lama gahanii yoo leexate. Oo ayyee. Hin beekne gaa nuti abbaan waan dideefis hin beeknu waan tana abbaas gaafannee isiis gaafannee isaas gaafatan malee ni ulfaatan tana murtii godhuun ni natti ulfaatti. Akkasii kuti. Warruma sanitti deebisinu irraa waan akkanaa nuti fidin hin dandeenyuti yaa'ii. Ayyee gaafii xumuraati. Jaarsa kiyya yeroo wallollee hundaa'u na irra na arafa yeroo wallollee hunda na arafa garuu na hiiki hin jaanan na hiiki deebiin isa kana adabee hagguu gizeen na hiiki jee ni qajeela yoo na hiiki hagguu wallollee wallollee marra na hiiki kan jeen malee hin qajeelu. Hagguu na hiiki abadu si fadu jeen booda qaalii kun godha. Foormulaan kun booda si Maatu narra jira. foormulaan kun si kasaara waa lama kasaaraa lama si fida takka kaatimma na hiiki jettee ni gizeen na hiiki jeen ni qajeela jettu takka duraan dursee na hiikiin dhoorka sirratti haraami. Dubartiin gartee jaarsaa waan takka malee na hiiki jettuun shurufkaa jannataa hin agartu. Laa tajidu raahiyata aljanna shurufkaa jannataa hin agartu taakka ji. Dubartiin keezii takka malee waan takka malee jaarsaan na hiiki jettu shurufkaa jannataa hin agartu taakka. Talamadaa kasaaraan gartee sirra geessu wayitaati na hiiki jettuun jarjaraa faa ta'ee siiqe siin jaa gizee inni siiqe teessee boochammaas akkasii bara dubartiin hedduu tareefuu sana garree tareefuu gartee gaafatte akka dhageessemi si galee. Waan isaa hinuma hin jiru anuma hagguu kan haa dubbatin haa kana dubbatin naan jaa garuu. Aboo atillee agarteeti atillee agarteeti gizee inni ati gartee na hiikeetteen akka inni gartee ni haa kana dubbatin waan siin jeef si hiikuu waan hin feeneef atillee na hiikii saniin gartee lafatti dhiitta atillee mala ajaa'ibaa sii galee immoo gaa waan gootu ati Rabbi haa qajeelchu siis isaas rabbi si haa ati sillee rabbi haa qajeelchu isallee rabbi haa qajeelchu immoo ati gartee na hiikii tana hin je'iniin inshaallah hin je'in waan akkasii haa jee. Na eegan tun haraame. Haraame Yoo haraame. warra keenya hin kabajne yoo jechuudha ilmaa ilmoo isaa dhaqee warra keenyatti hin laalle akkanuma yoo warra keenya hin kabajne warra keenya yoo dhaqee hin dubbisne jee akkanumatti yoo yaada goone annee abadan jechaa oola annee kana garuu Ati yoo inni haa maqaan dha'u dubbatu ati yoo warra kee ati jee anni haa dhee caluma jechuudha. Warra keessan warra keessa haa warra keenya hin dheyneeti na hiikettaani. Warra keenya kabajiin jaanaadhaaf abbaa kiyya yoo naa fedhe wal dinne warra keenya jabeeffadhu gise naa fedhe wal lolle warra keenya hojii maal maal warra keenya jibbita warra keenya jibba qarshii warra keessan ergitan naan jaa Lakki si maallaqa warra si keessan ergu jaalatee jirtan naan jaa biyya arabaa jiraadha. si jaalatee warra keessan jibbuun hin ta'u san rakkoo rakkoo gartee dhiirri teenya qabdurraa gariin dhiira teenyaa qabdurraa takka. Yoo ati warra isaaniitti ergiteefis mirga qabda. Dalagu jirta. Feetu isaaf masruufa ergita. Inni masruufa isaa dalagatee nyaachuu qaba. Itoophiyaa jiraami inni? Itoophiyaa jiraami? Ee Itoophiyaa jiraanni? Amma qabame Itoophiyaa galee gaafa jiru sin dubbisu amma kan biyya jirullee warra dhaqeen dubbisu gaafuma nan jiru waan garuu maallaqa isa gaafadhee nan warra keenya illee warra keenyaa jenne maal ergaaf waa isa warra keenyaa jenne isatti hin dubbadhu yoon dubbadde balaa biraa bu'a. Warra Garuu kee akkasumatti hin ergaaf warra keenya. Warra keessan erguufi mirga qabdaati dalaydee si nyaachisu si dalagaati dafka keeti warra keessan erguufi mirga keeti warra keessaniif yoo ergite inni wanni loluuf hin jirtu. Inni immoo wanni nuti gartee isa gorsinulleen dhiiruma cufaa'u mataa kiyyarraa kaasi jaartii warra isaanii kabaju akkuma isiin warra keenya akka kabaju feenutti nutillee warra isii kabaju wanni tun waan gartee bultii diigurraa takka. Waan warra keenya waan warra keenya kana kabajii waan inni hiikee lafa amma ayyuunti eegeenni sin kabajne eegonni warra keenya waan nu feene immoo isaa dhufee biratti ilaalle biraa deemtu malee yoo isaa wajjii qabu inni isa kana sirraa eeguu baatte ilmootii yaa miti naan jaalle. Hin jiru kitaabni akkasii. Waan barbaadnu. Kitaabni akkasii hin jiru. Dhaga'i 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 tun amma dubbii rahimaati malee yoo eega inni nun kabajne gartee si hiikuu qabaati yoo si hiikne ilmooteenyaa mitiin kitaabni san hin dalagu. Ayyoon tee power akkasii hin qabdu. Abbaan kee humna akkasii hin qabu. Dhageeffadhu qajeelatti. Amma ka humna jabduu qabu jaarsa keeti. Jaarsa kee kana gartee jaarsi kee nun kabajuu si galee nun kabajuuti jalaa deemuu qabda si hiikuu qabdaan hin dalagu wanni akkasii. Amma haadha abbaan kee gaafa ati dubraati dhageeffadhu na dhageeffadhu qajeelatti. Haadhaa fi abbaan kee gaafa ati dubraati kan isaan jalaan jannata seentu miila isaanii jalaan. Amma ati miila jannata miila gartee jaarsa keetii jalaan jannata seenta. Jaarsi kee gartee nun kabaju ati isaanii jalaa deemu isa isa jalaa deemuu qabda si hiikuu qabanii yoo gartee isa jalaa isaa hojii jiraatte ati intala teenyaa mitiin hin dalagu hin dalagu wanni akkasii abada laabidiin tana beeki. Anammoo wal lolu uuma jiraati amma wal garuu isin dubbisu waati amaluma isaati gaafa akkana gidee gidee warra dubbatan biyya naa yoo isin kana biraa jalaa hoboo baatti naan jette anammoo biyya wajjin wal ta'an qabu isa biraa deemuu baattu abadan waan naan jette. Hin jiru wanni akkasii. Ammoo isaas biraa deemuu Hin ta'u hin ta'uu kaa ummaan ta'e jalaa deemiidhaan jalaan deemuu hin dandeessu yoo inni si cinqee haala shari'aatti haala shari'aatti kamalee yoo si godhe shari'aan jalaa deemuu yoo si hayyamte qofa jalaa deemta malee waan ummaan ta'eetiif abbaan kee jalaa deemi jedhaniin jalatti jalaa deemuun abadan laa yajuus hin dhorka dhorka yoo shari'aa inni salaatan salaanne farshoo dhugaa waan adda addaa gartee faayidaan qabu humaa siin godhu waan rabbiin jeen godhu namni waan rabbiin jeen goone waan ati jettu siin godhu saniin waan shari'aa taate saniin jalaa deemuu dandeessa. Kanaa alatti immoo waan aayyoon ta'e jalaa deemi jettuun abbaan kee jalaa deemi jedhuun jalaa deemuu hin dandeessu. Abadan. Laawo salaata salaata qas hin godhu diinuu isa jalatti hin baradhe yaani waan Bakka isarraa hin baradhe. Jabeeffadhu kana. Waan ani qaraa Waan salaata garuu gaa warra hin kabajne. Jabeeffadhu kalaas jabeeffadhu jabeeffadhu kana waan barjaatis ergiif kun eega salaata qati hin goone diin isa jala baratte jabeessi kan abbaa kiyya kan biraan harkattu akkanaati. Jabeeffadhu waan hayyoon jettu itti dhiisi. Warra keenya kabajii itti himisa. Akkas. Dubba inni eegata diinii beeka salaata akka jabeessi warra kana warra kabaje maaliif hin kabajne dha nu basumaan. Silaa bikka tana beekuu qaban illeen bikka tana beekuu qaban rahima haadhaaf gartee haadhaaf abbaan kee isaaf rahima jabeessuu qaba silaa ati silaa inni isaan jabeesse ati silaa'uu jalaan deemtu silaa hayyoon teetu jala dhorkite. Si jala si dhoorkiti silaa. Garuu waan kana rabbi isaa beeysu gaa maal goona gaa duubame. Nama garii akkasii bar. Gara hedduun gartee qaawni banama. Rabbi haa beeysisu, rabbi haa qajeelchu nuufi isaas. Hangasuma sillee rabbi haa qajeelchu. Karaan gartee godhan hin jiru. Ati du'aayii godhiif inshallah. Du'aayiin jaartii jaarsaaf ni qeebalamti. Yaa rabbi jaarsa kiyya kana if beeysisi. Akka gartee warra keenya kana kabaju godhi godhi jii du'aayii godhiif ni qeebalamti sirriitti du'aayiin tee taati jaarsa keetii gootu. Godhiif qajeellotti ayaa salaata keessatti. Ayyee galatoomi nageetti. Ayyee ayyee nageetti. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee dhiyaadho. كم نغيرتن أستاذ؟ Fayya alhamdulillah. Jirtan. Gaafa gaafachuu barbaadetti gaafa namni sagalee dubbinaa booddee. Maayit. Gaafa isin gaafadhe yeroo dheeraa inni adda isaatiif dubbinaa booddee garuu. Aya gaafadhu gaafadhu obboleessa abshir gaafadhu mee. Kan inshallah rabbi keessaa godhuuti garuu mootu kan jiraadhu biyya arabaa keessa beektani. Ayyee. Garuu mootu gurri namaa kun waa hedduu argaa waa hedduu dhagahaa kanumarraa waa isin gaafadhe isiniin nanni jedhe. Ayyee. Yeroo ammaa kana ijoolleen teemna ijoolleen biyya ammaa jirtu kun wal janaajjanee shamarran fixee eegatti immoo tossomaa nikaa hin godhanne yeroo dheeraa wajjin turanii eegatti nikaa godhatanii beektani. Ayyee. Eegas immoo waan kan isinillee hedduu irraa dubbattanii sheekonni keenya hedduu irraa dubbatan jechuudha akka nikeenni waan kana hin taane illee jechuudha. Sah dhuga ulamaa hin teenye hedduun irraa iyyuu jira. Garuu mootuu wanni Eewwa. Garuu mootuu wanni amma isa irra nama ajaa'ibsiisu jechuudha ijoolleen isilleen nikeen hin ta'u jettee kanatti illee heerumtee wajjumaan turtee nikaa godhanii eegas illee kabiraatti tartee nikaa godhanii eegas illee kabiraatti deemtee nikaa godhanii jechuudha. Maaliif yoo jedhaniin isii sana yoo gaafatan shemaa ishee nikeen hin jiru jedhanii osoo wajjin jirtan nikeen illee hidhamu hin jiru jedhanii kabiraa filadhaa jettee deemte. San birallee osoma nikaa hin godhanne osoma wajjin jiran nikaa godhatan yoo wal ta'uu didan haala haalli waliin deemu jechuun kabiraa dhaqxee nikaa naa godhaa itti warraa. Nikaa waliin isaanitti illee dhati. Wanta kanaa kun hedduu babal'ataa jira waan kana osoo hedduu irraa dubbattanii akka nama hundaafuu wanni jedhu irraa dubbattanii hedduu nutti tolee Inshallah. isiniin jechuu barbaadetti. Inshallah galatoome laazima gartee irraa dubbachuun beeyta beeyta waan takka gartee dubbatanii dabarte jaanii dhiisuun hin taatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fadhakkir fa inna dhikraa tanfa'u al-mu'miniinaadha. Fadhakkir bil-quraani man yakhaafu wa'iid. Baatii dabartee dubbanneeti amma dubbachuu bira kunneen hin taatu. Amata dabre gartee ulamaa'iin dubbatte ulamaa'iin teenyaas dubbatte jaaniin dhiisan. Deddeebi'aniituma dubbatan. Guyya tokkoon nam tokko keessaa gartee rabbi qajeelcha. Si galee? Wanni ati jette waan sirriiti. Shamarran keenya dhiirti teenyaas waan kana beekuu qaban. Waan takkaan malatti akka fireendummaatti gartee wal akka fedhanii wal janajananii waliin jiraatanii badii walit dalaganii amma meeqa jiraachuu tana eenyuu isaan dhaalchisee jette dubbii tana gartee kaafira jalaa dhalan dhaalan. Yahudaa fi Nasaaraa san gubbaan gartee irra guddaa saba namaa maqaan dhooyinu warra kaafiraa kana warruma kaafiraa kanarraa gartee baran warra kaafiraa kanarraa jalaa baran kaafirri amata 10 amata 5 amma gartee TV wanni reediyoo Itoophiyaa kana gisee ati dhaggeeffattee wanni jettu simee Faaxumaa Nuuriyaa አምስት ዓመት ያው ከሱ ጋር ፍሬንድነት አብረን አለን jetti አብረን ነው ያለነው jetti akkasitti barteessee maqaan sii Nuuriyaa maqaan isaa Adamii fi Maarree gisee dawwalee gartee wanni godhu akkuma gartee warri kaafiraa jedhu kana innillee gartee አምስት ዓመት ama 5 kunoo kanatti waliin jirra fireendummaa beekadhu fireendummaa haraam ta isaan badii walitti dalagan ta bikka fedhaniif badii walitti dalagan ama 5 guutuu takkaa odoo walii lolii walumaan jirraa jedhan dubbii tana duuba eeysaa fidarree kaafira irraa dhaalan al-yahuud wan nasaara sigalee kanarraa dhaalanii duuba gartee ilmaan muslimaa kanaan badu jiran kanaan badu jiran arra kana gartee kanaa hojii xiqqoo jiraatti kun gisee hundi jee nikaanuun ta'u jaajanii ammaas kafiraatu taalti nikaa godhatti fakkeenyaaf duuba badii jiranii nikaa godhatti miti sheekottiin aboo nikaan hin ta'u dura toobadhaa jaanii miti isiin utaaltee kanarraa kaan bira dheeyti maas maal jennaan nikaan duraanuu hin ta'u jaanii maaltu siin jee nikaan hin ta'u yoo jaan Kasii hiikuu bar nikaa odoo badii jirtanii yoo gartee nikaan godhame eenyu hiikuu qaba? Jaarsaa hiikuu qaba sanumaa'u. Jaarsi hiikuu malee hin ta'u. Akkas jettee ulamaa'iin. Kanaafuu Garuu isaan moo akkanuma jedhanii abboonni isaanillee mootuu gaafa isiin kana bira deemtee ka biraa dhaytu nikeen ijoo kan isaanillee nikaa waan eegas isaanillee ji'a takka yookaan waggaa wajjin teessi yookaan daa'ima tokko irraa argatan eegas illee deemtee isiniin ka biraatti maa akkana goote mucaa jedhaniin maali nikeen hin jiru jedhanii namaan jetti deebiin isii namaa deebtu kana. Kana dhuga dhuga wallahi gaabee tayaaboo wallaalummaan tun hedduu akka malee nu godhu jirti, wallaalummaan akka malee nu godhe nu goote. Wallahi wallaalummaan tun dhukkuba waan adawwiin teenya nu godhin wallaalummaan nu godhu jirti. Hanga dandeenyu gartee hanga dandeenyan gartee ulamaayin teenyaas sheekottiin teenya ustaadonni keenya iyyuma jiran iyyuma jiran, rabbi umrii isaan haa dheeressu. Waan kana gartee irraa dubbatan za'a 24 TVtti, Facebookatti, lafatti ittuma iyyan. Walaakin nama naasisa haalli gartee dubbiin qilleensarraa miti, dubbiin lafa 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 daawaan ta lafaa tana silaayii akkas. Insha Allah mee daddeebineetuma irraa dubbanna, insha Allah biiznillah, rabbi nu haa gargaaru. Inshallah waan akkasii irraa dubbadha. Namoonni ammallee warri fatwaa godhu kun hedduun isaanii ni kenni. Ka biraatti yoo deemtee rakkoon qabu isaanii wajji toobaa deebitee yoo nikaa godhe ka duraa ni kenni irra hin jiru faa warra jirantu jira. Kana mee isin sirriitti addaan baasati, uummanni keenya burjaaja'eetti waan akkanaatti wal miidhaa jira waan ta'eef irraa dubbadha. Kan fakkeenya fudhaati lafaa kaa'atuma waan kana mee hedduu irraa dubbadha. Sirri taate. Waan Insha Allah. Rabbiin Ee beekta jechuun hin dhuga beekan. Dhuga dhuga amma beekta laal amma nikaa badii dalagan, badii olit dalagan, zinaan badii olit dalaganii oduma badii sanii jiranii nikaan hidhama. Nikaan kun wayita hidhame warri garii maal jedhanii nikaan hin jiru jedhaniin. Fakkeenya dhugaa nikaan hin jiru wayita jennu yoo hiikuu fedha jaarsaa hiika. Jaarsi hiikeeti deemtee gartee haa heerumte yookaan ni haareewwanfatan. Haareewwanfadhaadha, haareewwanfachuu didanii. Yoo kaatee biraa deemuu wanni jette dirqama inni hiikuu qaba. Ni kuma kanaawu. Akkas akkasii gartee ulamaa'iin fatwaa goote. Hiikuu qaba, ustee jalaa deemuu deemtee ka biraa heerumuu hin dandeessu. Akkas. Wallahi waan kana lafuma kaatati fakkeenya fudhaa gaaf tokko irraa dubbadhaa, namni keenya mootu hedduu miidhamaa jira, wallahi burjaajaa jira gara maletti beektan. Taate insha Allah yee rabbi jedhe. Hedduu argaa jirra. Kanaaf mootu jazaa keessa rabbiin haa deebisu waan akkasii mee sirriitti yaadateeta jedha gaaf tokko fakkeenya fudhaa. Muhammad ofii faati akkasitti waan akkasitti bareeda. Insha Warra Allah. reefa lafaa dhufaa jirullee wanti akkasii immoo bareeda ta'a akkasitti insha Allah rabbiin jazaa keessa naaf Galatoo. nuuf jira. Ayyee.